Ani kun bar guyyaa sadiin karaa deemu jira. Guyyaa sadii. Obboleeyyan ilmaan sadii ilmaan xixiqqaa abbaa shanii fi bar gurbaa dhiiraa tokko fi intala dhalaatiin dhabee taa'u jira. Eessa bakka isaan kutanii hin beekaa namumaa tokko namumaa akka keetii kanatti itti roorrisee baarri nama meeqa fixee edamu algadda yaa obboleeyyanuma kiyya tokko fixee yaa rabbii kiyya yaa Allah yaa way obboleeyyan kiyya moo tokko fixe yaa yaa ijoollee ilmaanii wajji kutanii bari yaa wallahi ilmaanii wajji batanii maal jettisa yoomi doonii yoom baate eessaa baateeti. Ee daawwattootaa fi hordoftoota keenya kun egaa haalli keessa jirru kana fakkaata. Bahararra jirra. Bahar zulumaa jedhaniin kana akkasii nama tokkollee hin garre. Mee silaa ilmaanuma Oromoo tokko arkeen hin gaafadha beektaa? Yoo rabbi jedhe. Namni suma deddeema ijoolleen xixiqqoodha Araba. Namtittiin tun Araba moo nama gurraacha hojii? Maaliif kana lafa qotti? Maal taate kun? Assalaamu alaikum. Keef haa? Kaameeraa maalirra qabda? Maal taate? Hai, Oromoodha. Ee Oromoodha gaa maali? Oromoo ta'uu nan agartu? Jechuun bar namaan barbaaduun sisee yaa wayi. Eenyu namni ati barbaaddu? Yaa'u namaan na jalaa bade ilmaanii wajjin. An nama na galee bakki yaabbate. Eenyu? Bar jaartii miti. Jaartii miti. Obboleeyyanuma rabbiiti. Lakki waan takkaa of bakka bu'u. Maali Oromoo? Kaameeraa Ana barbaaddamoo? Mee akkas hin jenneeti. Maaliif babbareechisa? Hai maaliif hin babbaraayne akkanuma nama dhufanii eenyu ati namaan jedhu jiraare. Oromoodhaami. Oromoodha ee Oromoo ta'uu biyya afaan Oromoo dubbachuutti jira. Yaa lammiiti anis Oromoodha bar. Qaba. Anis Oromoodha. Oromoo ta'uu kan kee afaan Oromootiin malee Oromoo ta'uu kan keetuu maalitti hin beeku? Mi laa Afaan Oromoo hoolala. haasa'uutiin Oromoo siin gaare. Sittiin himaamee na dhageeffa. Hayyee maal barbaadde obboleessa kiyya Oromoo jenneetuma nama Oromoo afaan Oromoo dubbatu hunda ofi dhaleessinee dhukkubarraan hin bahara irratti galuudha bahara irra taa'u jira amma. Maal taate? Karaan galuu nu wallaalee baharri ka'ee nama meeqa ajjeese jaanii sodaadhee dawwaqeetiin taa'u jira na gubbaatti deema amma sa'a kana. Baarri nama meeqa fixee? Ee nama meeqa fixee Edamu algadda. turee guyyaa meeqa? Yaa obboleeyyanuma kiyya tokko fixe yaa rabbii kiyya yaa Allah yaa Akka obboleeyyan keetii ta'an way obboleeyyan kiyya moo tokko fixe yaa yaa ijoollee ilmaanii wajji kutanii bari yaa Yoom kutan? wallahi ilmaanii wajji batanii maal jettisa yoomi doonii yoom baate eessaa baateeti. Doonii ammaan tana gaafachuutu jira. Dooniin nama fixe naan jaanii jiru fiifu sodaadhee taa'u jira. Dawwaqee kiyya haasan jaanii tokko jettan yaman gadhiisuu deema. Jiraachuu na dhoorkee. Eessa bakka ittiin doonii namni itti dhumu? Bakka irraa koranii noo Gattaa mee mee gattaa gattaa kaa yaa gattaa kaa yaa Akkana baara gurgura. yaa gattaa kaa mee akkas hin jenneeti. Ayyee maal feetaati amma nama du'e obboleeyyan kee ta'uu addaan baafadhu dura akkanumatti hin jiru. Ayyee du'a maaltu jira mee akkas hin jenne bara amma ijoollee laa dubartii takkaa fi dhalaa lamaa wajji kute. Dhalaa takkaa fi dhiira tokko wajji kute isiin san furmaateedha jaartii namaati jaarsi irra fayyaa hin qabu. Ani ta ilmoo takka galchuu deemtu argeetiin dheengadda sodaadhee biraa hafe jalaa hafe. Inoo shaantaa Ilmoo takka moo sadii? Ilmoo takka hin qaban naan jette. Takka qofa moo sadii jette? Takka jette. Diimtuudha? Hin beeku ani warra Direedoo naan jette. Ilmoo Diimtuudha? takka qaban naan jette. Diimtuu garuu Dhiirtii wajjin jirtu? Dhiirtii wajjin jirtudha. Saniin argee ani immoo sodaadheetiin guyyaa sanaallee naan mijoonee jalaa hafe. Yaa Rabbi yaa Allah. Eessarraa doonii qoran? Bakki doonii irraa qoran wayi beektaa reetis? An bakka doonii irraa qoran hin beeku garuu namaa si geessa naan jee siin jee. Namaa si Ayyee mee waliinuu barbaanna. Mee ati maaltu si baase maaltu? Deemuuf deemtaa silaa? An deemuuf hin deemu. Baara kana deemtaa dubaati. Baharri nama nyaate jennaan hin eegaa'u halkan daa'u jalaa hafe ijoollee jalaa siif hin hima. Laakiin immoo kiyyaa tokkoon ofirraa sodaadhee birraa faan barbaada sababa birraafatti na xamadee mana jiraachuu na dhorke mana kirarraa illee bahee taa'utti hin jiran mana namarra deddeemurra biyya tiyyatti galee abbaan fedhellee mootummaa haa ta'u abbumti fedheehu akka fedhe na haa godhu biyya tiyya sanitti. Maaliif namni saba qaba lammii qaba shanyii qaba gizeen biyya galetti nama ofirraa dhorkuudhaaf illee gizee sana namilee ni godhatta jechuudha. Maaliif si barbaadan? Inni birraa faa barbaada sababa birraa faa nama nu jalaa qaxafee maali maali jaanillee guyyaa takka birraa faa wajjin viidiyoo takka seeneeti sababa san irratti inumaa daranuu na barbaada. Amma si jeesu si barbaada? Sin ajjeesaa naan jee inni abbaa biyyaati. An abbaa biyyaati miti an baqattuudha. Baqattummaa kiyyaan biyya tiyyattiin ofirraa deebi'aadha. Duba isaan sammaan ajjeemnee dubartii barbaada kun. Saniifuu sitti haasa'uu kiyyaafuu isaanii hojii dalee oolte hin beeku. Mee Haasofsiisin hedduu. Yaa obboleettii tiyya rakkadheetiin deemu jiraataa egaa. Ani tarafii. Ani kun bar guyyaa sadiin karaa deemu jira. Guyyaa sadii. Anuu rakkattuu. Obboleeyyan ilmaan sadii ilmaan xixiqqashaa abbaa shanii fi bar gurbaa dhiiraa tokko fi intala dhalaatiin dhabee taa'u jira. Karaa kutanii eessarra. Eessa bakka isaan kutanii hin beekaa namumaa tokko namumaa akka keetii kanatti itti roorrisee Ayyee ati eessarraa. sanaa keessaa baafatan. Ani imma shurraaba tokkichaa kana malee waa takka kan hin qabneen deemu jira. Kanaaf obboleessa kiyya gaan duraan nama isaatu jeetii si sodaadhe erga akkas taate walumaan bakka bahara irraa horan jaarsan waliin deemu. Eegaa bakka isaan jiranuu ni barbaanna ka obboleettii tiyya yaa'u. Immoo hin beeku. Roorroo yoo taroorroodha anaas yoo jidu hassanii miti tiyya abbaan hassanuu waliin haa dhufu. Asayyaa obboleessa Lubbuu kiyya tana abbaa biyyaati bal lubbuu tana quufeetiin jira yookaan isa ajjeesu yookaan ajjeesuudha. Asanii Kanaaf. wajjin wal qixxaadha jeen gaallichi birraa fa'aa jiraachuu dhorkee jira. Sii miti birraa fa'aa dhorku dadhabe jiraachuu dhorkee. Gaafattii bahar sanaarraa dhufe akkasitti cabaqee bahar cabaqee bahar Hammee. bitatee bahar sanaarraa dhufe. Isa akkas godhe. Ee isa isa saniin na barbaadu jiru. Ka bahar fa'aa asitti tume sana. Bahar sanaarraa dhufe asitti tume. Anammaan kana isaa wajjin wal qixxaatu irra jeetiin manallee waan ganna dhiisisiisee jiru rabshaa gisee hunda narra godha. Kaniif hin deemu deema kara biyyaa. Akkas taatu rakkattuu lamaan wal harkatee mitiire. Eegaa yaa obboleettii ani kunis beeki takka dubartii irraa hin dhaladhe. Tana dhalte gartee dubartii. Taniin wajji dhaladhe obboleettiin tiyya dubartii. Suniifuu kaabar dubartiin tun nama marartii beektaa nama qiimaa dubartii Nama beekutti. qiimaa dubartii beekutti nama mararti. Nama qiimaa dubartiitii miti qiimaa haadhaatu beeku miti taananni dubartii miidhu jechuudha. Sun immoo gizee hunda dhufee duulaan adda addaa na rabbasha bakka birraan faa jiran deemii barbaadiseen guyyaa tokko birraa faa bira deene birraa faa bira deeneetiin koottu Hasan yoo na barbaadde hinoo birraa faa wajji wal faami. Anaa wajjii miti isaanii wajji kon wal faamiin jeen. Khalaas Isaan isaan san dhiisee ana barbaada. Maaliif isaan san dhiisee si Dubartii barbaada? na barbaadaami. Ofirraa hin deemaree biyya tana keessa. Firan qabdu ati. Fira takka hin qabu nama tokko hojii biyya Obboleessa hin qabdu. Nan tokko hin qabu. Inni immoo ana abbaa biyyaa ana saayibal bilaati namacha. Abbaa biyyaati. Nuti illee biyya teenyatti abbaa biyyaati. Ay duba wannummaan gartee kophaa ta'e si barbaaduun maali? Inni osoo silaa gisee hunda Ma- nama barbaadaa oolu amma saba kana dila siyaasa siise kanallee deemteellee feetutti himi feetu dhiiste anillee biyyan qaba. Inni biyya kanatti dhiirummaa qabaami anis biyya tiyya dhiirummaa ni qaba. Garuu immoo inni abbaa biyyaatii gisee hunda ana abbaa biyyaa afaan Saanii kun hassanii wajji dalaguu takka hassanii wajji nagatte eeggaa kanatti. Maalitti nama beekaree nama Maammee jechuun dhageenya takka. Dhiyoo tana dhuqadheetiin taa'u jiru obboleessi kiyya silaa hordoftoota kiyyaaf kaa'atte kan gadhiise nama nama na hordofuuf jechuudha. Hin sodaadhe viidiyoo maruu sodaadhe mana arabatti hin galeessi. Maaliif marta siin jee yoo marte? Yaayya na barbaadaa gisee hunda akkamiin namni viidiyoo marata? Na barbaada. Nama telefoona ol qabee hundumaa nama maradheetiin adaanumaa isaa wajjin wal qunnama bakka hin jiru na beeka jechuudha. Amma kan hin bahararra jiru galuuf hin dhufeef hin hanqanaa ofitti haasa'u jira. Maaliif galuuf hin deema jechuudha? Duba gal Amma na jala yaa obboleettii tiyya mee dhageessa? Laa yoo galataa ta'es akkaataa itti galanii jira. Baharri yeroodha qaba. Si galtee baharri kun yeroo ol ka'uu jira yeroo nama fixuu jira. Anamma gartee algadda algadda dhiyoo tana gartee namaa dhume jennaan obboleeyyanuma kiyya santu dhume jettee seetiin bar duruu rifadhe beekta. Atii tunis lubbuun gartee ni dhalatti. Garuu lubbuun taruma takka dhalatti malee ganaan dhalattu beek. Roorroonis ni dhuftiinis ni dabarti. Ilma namaati jettee harka kanniitii yoo ni baarattiif darbite Harka kan nuu miciree Eegaa. Jechuu Jechuu- qabdu asii waan godhe sheenaan narraa baati. Duba la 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 ban namni kun haala mijeeffatee deema yaa hooyi haala mijeeffatee deema. Saddeettaffaadhaan hin deema jeeqee nama meeqaa dhume dooniin nama meeqaa dhume amma xiqqisho baatii saylaffaa kana ni wayyoo itti jaanii saylaffaa eeggachuu dadhabe. Qaallichi jiraachuu na dhoorkee siin jee bar biyya tana keessa nama tokko hin qabu biyya tana keessa rabbii tokkicha malee duraan birraa faadha kanarraa dhoorkan jeellee eegi birraa fallee of biraan agarre. Saniif inni birraa deemuu deema. Yaa obboleettii teenaa si cinaa jiraate hangaa wajji jirru. Namni akkana namaan jeetuma nama duubatti hafa birraa faan guyyaa tokko viidiyoo wajji daleeneeti nuuf si cinaa jira jaanii mooraalii naa kannanii onnee naa kannanii jechuun isaanillee nuuf biraa hin dhabe. Garuu Agarre, isa sodaatee garuu gabaabduu siimuu gabaabduu siimuu mee anis akkuma keetitti obboleeyyan hin qabu obboleettii hin qabu. Namuu baqatee Dhageessa garuu obboleeyyan rabbiitiin qabaa qabadhu taa'e obboleeyyan rabbiitiin qaba. Obboleeyyan rabbii guutuu. Eewwa amma ijoolleen inni an barbaadu jiru kun furmaatee tanaas obboleeytuma rabbiiti. Isin jaartii namaati jaarsi irra fayyaan qabu. Jaarsi siiriitti godhan. Ilmaan san ilmaan gartee ilmaan sadii jira. Ilmaan san baraaruudhaa jettee isiinis rakkachuu jirti. Firaasii miti, wal hin beeynu, gandattis wal hin beeynu. Rabbi asii waliin nu barsiise. Caalaan kunis obboleessuma Rabbiiti. Jawaateenis obboleessuma Rabbiiti. Roorroo isaanii dadhabeetumaan cinaa dhaabbadhe malee ani gartee waa takka gartee miindaas naan kafalan. Garuu garaan kiyya nan danda'u roorroo namaa. Santutti na naqee har'a gartee roorroon isaanii san anattis as dabartee, qabeenya kiyyaas na saamanii, maallaqaan qabuus mana kiyyaas cabsanii seenanii irra dhiichisanii. Rabbi lubbuu takkittii tanaan na baasi, lubbuu takkittii tanaan. Lubbuu takkittiin miila Rabbi naa kanne fayyaa tiyyaan deemaa as ga'e qabadhuu taa'e. Guyya meeqaan deemu jira beektaa? Guyyaa 3n karaa deemu jira. Waan inni olii koruun hin qabu. Waan inni nyaadhee dhugu hin qabu. Si galtee hambaa namni darbe nyaachaatiin as ga'e, obboleettii tiyya. Amma waa Suniifuu hundaafuu, obboleessa kiyya, Rabbiin fira keetillee nama wal baratteen obbolummaa kee jabeessitu sanillee ka jabeessu Rabbi si haa godhu, wal Rabbiin wal si haa garsiisu. An amma waan itti godhu hin qabu, oon obboleeyyan kan keessan arge sumaafiin hima. Garuu ilma namaa amaneetuma mistira kiyya itti haasa'uudhaaf amma waa hedduu silaa si hima. Garuu Oromoodha jee waan kiyya hunda ol si gadiige. Maybe mucaan sunillee na dhufuun ni mala. Maalumaan naan ga'e gaa, amma garuu garuma kiyya keessa haa teessu. Saniifuu obboleessa kiyya, laa bahara adii kanarra waliin taa'uuf nama dheesseetiin as dhufe. Ati amma ogga duraa si sodaadhaan isaa si ergee jee. Fuula kiyyaa'u nama agarsiisuu sodaadheetiin taa'u jira.